mana tijiraachuu hawwite san dhiirummaa tanteemee ammumaa'u miizana irra kaa ilaaliiti halkan lola ahzaab fitnaa nu qabatte takkitti yoon siimee jeen kuffaari dhufee saffaa hagamii nu marsee magaalaa guutuu nu marsee ji'a meeqa nurra taa'e je ka nyaanni mana keessaa dhumatee guyyaa sadii nu cufti gartanii beelaan lafa maxxanne je ka qabbanti gartanii nama beela'eef qabbana rabbi walitti hin qajeelchin aamin jaa bara yoo xiqqoo garaan ala jiraate jaaketta kana bara akkana jedhaa deemta qabbanni feetee jiraattu garaa keessa waa jiranii mire yoo laakiin gartanii garaa keessa homaan jiran aboo maal irra qabbanni jette yoo uffata sadii kaa'attellee qilleensuma nagaa kanatti qabbana keessaa qabbanaaf jira bara inni ala qofaa miti nama beela arge waa arge guyyaa takka gartanii dhagaa garaa irratti dhadhadhee waa na mudattee jennaan dhagaa garaa irratti dhadhu dhabee uffata gartanii ofirraa guuree akkanan maree amaamataan agartee garaa irratti dhadhee homaa naa bahuu didde warra dhagaa hidhate sanii yaadadhe duuba musaafirummaa ta'u keessatti waan mudatan warra dhagaa takkitti hidhateef warri dhagaa lama walirratti hidhatu jira warra dhagaa takkitti hidhatee gahuu fi diddee dhagaa lama walirratti hidhatu jira sahabaa rasuulaa keessa halkan gaafasiisan waa hunda hidhannee dadhabnee je bakka if keenyu dhabnee je lola dhiisi ka kuffaarin nu marsee jiru magaalaa madiinaa keessatti rabbiin suuratul ahzaab irratti akka ajaa'iba irraa dubbate bakka dhagaan gurguddaa jiru garaa keenyatti maxxansinee namuu garaadhaan lafa maxxanee ciifnaa jedha akka qilleensi gartee nuun fuune qilleensa ajaa'ibaa jira je rabbiin suuratul ahzaabitti dubbatee mire qilleensatti qilleensa ajaa'ibaa saniif qabbana san sa'atii akkanaa san keessa je rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam nu keessa deeme yaa hamza yaa umar ayna abubakar ayna fulaan man yaarifu lii khabara alqawm nu keessa deeme je rasuuli rabbi eenyu gartanii rabbii kiyyarraa wayin abdachuu jira eenyutu gartee oduu dhiiraa waan hubata waraanni nu marse kun waan rabbi isaanitti buusen beeynu mee oduu isaanii eenyu nu hubata kun amrii jeeshii ajajaa waraanaatu akkas ta'uu qaba istiraatejii qopheessa waraana isaa firra laallata nama to'ata aduwwiin keenya xilaanni keenya akkam ta'ee jira laata mee eenyu oduu nu beefata basaasa ija gadhiisuu qaba namni hundinuu morma lafa qabee jedha arra walaa umarii walaa hamzaan hin jirtu jedha namni cuftinuu je rasuula rabbi harkaa je amma rasuula rabbi nama mataa ol qabu dhabnaan man yaarifu lii khabara alqawmi falahu aljanna amma laal cheekii feetanii mise cheekii gabbaase rasuula rabbi alayhi salaam eenyu oduu ummataa naa hubataa jannata harkaa hin qabaafi walaa jannatallee matuma lafa qabannee je wallahi waan ol kaanii dhaabbatanii miti je oduu xalaata dhayxee waraana gartanii waa hunda nyaataa dhugaatiidhaan guyyatti gaala gartanii meeqatama qalatan warra kanaatti achi deemuu dhiisi dhiira taate ol kaanii deemuu qilleensa sodaannaa je guyya sadii waan nyaanne bara namuu mataa lafa qabee je hanqa rasuulli dubbii arginaan nama socho'aa jiru dhabnaan yaa huzeyfaa sumaa jee laal qacamna godhe jeebo amma qabamte akkitti diddun jirtu silaamaarree insha allahu jannata jedhanii achuma deemte jannatuma deemtaas deebi'uun silaan jirtu je'eetin lafaa ka'ee je rasuulli waan natti jiru ogguu arke jedhe beelaa fi qabbanaa fi hollannaa qoma kiyya kana keessa dha'ee deemi rabbi si haa sabachiisuu naan jedhee je sodaan je nama cufaa akkuma rabbi dubbate san wabalagati alquluubu alhanaajir halkan gaafa ahzaab waan ani isin dhaqqabeen beeytanii mije rabbiin guddaan bar ni'maatti matee bar nama cufaa ka lubbuun as jirtu ilaal bakka hundaa guuramtee asii galte amma malaayikaa kiyya buusee isin hin dhaqqabne jeen rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala allahumma laka alhamdu ala dhalik duuba isaa sodaan xalaataa beela dukkana qorra qabbantii akkana jirtu rabbi si haa sabachiisuu deemnaan jedhanii oggusaan akkan qomana dhaan je sodaan na keessaa badde hollannaan hin dhabe laal anummaan qophaa kiyyaa'u waraana san liqimsuuf hin deemaa je amma tajaajibaa tokkon ta'ee je amma ree imtihaana bar rikoordii kutee lafaa ol ka'ee miire lakkii argama rabbi an hin danda'u jannata gaafuma biraa naa kadhadhaan jenne laal of kenne bar of kennee ogguni rabbiif rasuula istijaabaa godhe rabbiin sabachiise bar kayeetiin gaala kiyya fudhadhee ce'ee jeebo namichaaf isaa himuu jira bar gaala kiyya fudhadhee ce'eetiin je dhaqee gaala kiyya bakkuma ormitti hidhatetti hidhadhee lafti dukkana waraana kiyya gartanii gama mataa lafatti gabbuusetiin gama hundee qabee lafa harkisaa je akkanam tokko nan beeyin haguuggadhee orma keesseene je bakka Abuu Sufyaan ajajaan waraanaa pirezidaantii agartanii qopheessanii fi dunkana keessa kaan dhaqeechitti dhiyaadhee taa'ee je gama dukkanaa eeggadhee ibidda guddaa bobeeffatee ta'a qaalichi gartanii musiibaa jinnii wayii qaban si'a je hogguman dhaqee akkana gattaa'ee ibidda gartee kana uwwifata harma saadii kana gartee cinaacha kana jalaan hogguu wanni adii argu jedhe
amma bineensa abbaa isaadha ammani bidda kennaafi mijee wanni xiyya kiyya gabbaafadhe jeebo kana yoon galgala kana qabbaneesse rasuula rabbiitu wayyeesse mijeetiin gabbaafadhee ka'ee je ergaa rasuula rabbii yaadadhe je aboo gurbaa dhageessaa mirqaan teeti yoo waan feete agartellee homa takkallee dubbii haaraanatti dhufin jeen khabara oduu malee wama feete yoo sii mijjooyte hin dalagin laal ajajaa waraanaa aboo yoo amiirticha faa agartee galaal mataa lafaan dha'in jenneen bar jarjaraa akka kiyya silaa ta'e yoo abbaa feete argite dubbii takka oduun naa dhufuutu waan guddaadha jeen kun istiraatijii lolaati amma xiyya gabbaafatee ka'ee mirqaanee bar rasuulli homaan tuqinnaan hin jenne je tokkicha kana ajjeesse dubbii balleessuu mala mee eegi jeetiin gaddeeffadhee je laal hancufa liqimsaa osoo an akkan godhu wallaalee taa'u aboo wayitu sin seenee jira mee wal odeeffadha je qaalachi bineensa jinni harkaa qabaatu wama harkaa isa seenee hin beeku je nan agarree je aboo waanu seenee jira mee wal odeeffadha eenyu ati waliin jedha je huzeefaan qaruuteedha amma osoo namni eenyu ati hin jenneen man antaa jeen kanaanillee ofirra dabarse egaa waraanni akkas ta'uu qaba kanaanis man antaa jeen as garagalee man antaa jeen osoo namni man antaa hin jennu jari cuftinuu man antaa achufan dabarsanii namnis isatti as deebi'ee hin jiru amma namni hundinuu wal hubanne lakkii naga'umaa jennaan aboo jarana je qilleensa gadhiifame argaa jirtanii kun okkotee nutti garagaluu jira dunkani nurraa buqqa'uu jira balaan nu bu'uu jira maarree gartanii an taa'uyyuu dadhabe an kaanee nu yaasaa jedhee gartanii lallaba wannummaan rasuulli barbaaduu mal baqannaa agartee xilaataa kana fudhannaan inni oduu waraana isaatiif gaala isaa gubbaa bahee dabree bishaaratan laka yaa rasuulallah gammachuun harkaasii qaba waraanni baqatte aduwwiin baqatte jedheen guyyaa akkanaafaa silaa osoo jiraatte dhiira akkamii ta'uu maltee jeenati lakki abboo rabbiin nu baasee usee lakkii jee namichi kanillee sahaabaan kun duuba ummata rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaceelumminarra kaayee isaan kana milkeesse obboleeyyan imaana mee taariikha isaanii daqiiqaa xiqqoo tana keessatti haa laallu rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuula keenya gaafa erge لتنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون أكغرتني نمتنا درا غرسسان دقب سيفته ورا غرتني الدنيا كان نانوا مكة قبته إلى عالم الدنيا شرقا وغربا أكغرتي ديني ربي دقب سيفتو فيجي نرقم مو ندقم نجران ما جتا ندقم ني إن شاء الله لفتني سنة ما غرين دقم نسا دين الإسلام ندقبه إرجع ربي برسوله ندقبه ما شاء الله ماري نمو وادك كبي وانو جتة غافة موكم بريد ماري إن شاء الله درا إيجا وف غافة نمو أمال الرنجرة أمال دلقو جرو فينجن نبودا غافر ربي نكاشيل تي يجتشو إن شاء الله بلياني مانا خناف ربي سبحانه وتعالى إيجا إسلام أمة بريدا خانو كنن وكانن سيسه أكا صحابان جراتن سنتي ور جراتين كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أمة جالو أمة بافمه أمة إرقمي سنقوني جي ربين دور واني إرقماتو نبيو تتبيكن أمة إرقمتي أمة محمد قفا أرقني مال جتا خير أمة واني تاتنينو سامبولا قبطي سديلة فنوكا تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله خيريتنا ما أججو يو خيري بيني كان جلا قبر يو من برات مالي تجون دي خيريتنا ما أججو وعوندا برني قوتمني تاجر رافتا دينين بر لقيتني جرتني سنا جايبته أكا قرآنني في حديثني أكا شريعة ربي نما جاهلات وقتو أركمات تقبنون قبل حتى نما قرون دقبنين فسألوا على الذكر إن كنتم لا تعلمون جين أي ربي جاهل ما نقبته عندك كانوا جاهل ما كيسن ترى برتشول لي بيزين تأي أكا ناتي هود ودون تيجتنا نفرد ربي انت طلب العلم فريضة على كل مسلم علمي برتشون واجب نما مسلمات شوفا إيراد برتيدان إذن شريعة ربي نم تكون كيسا جاهلا أزري قدا في تقبن قبو بيها خنافو دين ربي نهنداو عالمت نبيكا تأمرون بالمعروف ننجي أرقيته خيرت نما أججو قبدنيجي وتنهون عن المنكر هم ترى لنا مدعو قبدنيجي واجبني دعوة دوتي جرتنو كيسا تر الدعوة واجبة باتفاق العلماء كل حسب طاقته
namni cufti haga dandeetti isa namni cuftinuu da'awaa waajiba geessuu qaba kanaafuu suuratul asrii maal lunjee jiran suuratul asrii keessa waa waliin qabamte laala arra yoo takkittuma tan hangaltan naaf gaya warra milkiitiif warra khasaaraa qoodee lafa kaa'e rabbiin guddaan eega kakuudhaan jabeesse booda wallahi asriidhaan kakadhe takkii zamanaan kakadhe ka ajaa'ibni keessatti argamaa oolu argite baniin aadam lafa yaa'u kun bar khasaaree salphatee jaa rabbiin guddaan illa alladhiina aamanu iimaana laal waa hundarrayyuu iimaanni gad dhaabbachuu qaba aqiidaan agartanii toohidaa aqiidaan salafaa gad dhaabbachuu qabdi qalbii keessa isiisantu chaarjiidha nama kaafti hirribni fudhatee siin hin dabu shahwaan fudhatee siin hin dabu fedhinnaan faashinaa fudhatee siin hin dabu duniyaan fudhatee siin hin dabu abadan if dagatta duuteen duutu ijji baddu bakki ijaan badduu jetti manguddoon yoo iimaanni qalbii keessa jiraate rabbii guddaa kan dhugumaan dhugeeffatte wallahi laa tansaa nafsak wanni sahabaa rasuulaa bakkan isiniin jedhee fuudhee tokko tokko isaaniitiin akka urjii samaawaatiitti rabbiin isaan ibse taariikhni isaanii yawm alqiyaamaa dubbatamuuf aqiidatan saxiihatan saliimatan sariixa qalbii isaaniitti hidhatan obboleeyyan iimaanaa idan kanaan jabaachuu qabna rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa argitanii toohida kanaan gad jabeesse yoo je khayriitti nama ajajuu fi hamtuurraa nama dhowwuudhaanii je obboleeyyan iimaanaa idan nutillee gartanii wanni nuti jabeeffachuu qabnu wanni nuti amrii rabbii keessatti gartanii walii gallee bilcheeffachuu qabnu karaa warra sanii deemuudha akkatti deemnu walittu dhufna akkatti deemnu akka obboleessi keenya amma jedhe muhaadaraan hedduutu gartanii deemuu jiraata inshallah taala sheekotiin tartiibaan agartanii muhaadaraa isinii godhuu jiraatanii hin jiranii ulamaa warri warraa fudhattan chaansii tana dhaqqabadhaa isiniin jedha bakka garii gartee umriin teenya qaamata 50 amata 30 amata 40 dabree jiru jira waajiba hedduu nu jalaa bada jira barbaaddadhaa je so edana gartee qubeen dahabaa tokko nu jalaa baddee rafneen bullu qubeen dahabaa kadheen gaddaa argan ilmiin haqaatii fi waajibni diinii kan nu jalaa bade maa callifee rafu maa amrii diinii kan agartanii sekendaan diigoon dubbii guddoon nu jalaa badee jira obboleeyyan iimaanaa kanaafuu gartanii haa jabaannu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii gartee warra san qunname rabbi nullee haa qunnamu ni'maa warra sanii rabbiin badhaase nullee rabbi nu haa badhaasu tattaaffii warra sanii kenne nullee rabbi haa nu tattaafachiisu ilmii dheebuu isaan keessa kaa'e gaafa dura lan dheebuu ilmii gartanii rabbi isaan keessa kaa'e san akkasuma gartanii nu keessallee dheebuu ilmii rabbi nu keessaa kaa'u dheebuun ilmii yoo jiraate dheebuu amalaa rabbi kadhan yoo barumsumaafuu lafaa ka'uu dinne yoo dhoqqee fi waqqee walii beekuu hin dandeenyu jechuudha ስለዚህ ውድ ወንድሞቼ ኢንሻአላህ ተዓላ መጨረሻ ከመድረሴ በፊት እነዚህ ሰሃባዎች አላህ የወደዳቸው ህይወታቸውንና ሞታቸውን አላህ ደስ ያላቸውና የወደዳቸው የተቀበላቸው ነብዩ መሐመድን ሱና በመከተል ነው እንደዛውም ኢንሻአላህ ተባረከ ወተዓላ አላህ ተባረከ ወተዓላ በዱንያ ላይ ያሉ የጀነት ፓስፖርት ሰጣቸው ማለት ቀላል ነገር አይደለም ታሪካቸውን እንማር ስራቸውን እንያዝ እንደነሱ ቀን ለሊት እንስራ አላህ ሱብሃነሁ ወተዓላን ከሁሉም በፊት እናስበልጥ ከነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ጋር ለመኖር እንመኝ እንስራለት ወጀዛኩሙላሁ ኸይራን ዱባ ቦለየን ኢማና ረቢ ሱብሃነሁ ወተዓላ ተውፊቅ አሳን ዋኸኖ ቁርአና ሚልካወኒ ቁርአነት ዴቢያ ሐዲሳ ሚልካወኒ ሐዲሰት ደለጋ በረዳ አራንተና خرابሩም ሰረብ ስኒ ላፊሰጅር dura gartee namni sa'a sadii sa'a afur miilaan deemee baratee hadiis tokkitti gala arra siree kee biratti gartanii siidiidhaa fi gartanii wanni adda addaa sii dhufa yaa subhaanallah khayrii gurguddoo yoo bilaashatti argatan namni gartanii na ofirraa balleessa obboleeyyan imaanaa akka gartee khayriin guddoon kun nun dabarre haa tattaafannu bakka ilmiin itti dubbatamurra wanni sitti mi'aawu dukkaa kan keetii fi jiruu tantee hundarra bakka ilmii arrammoo maal dhaga'u male kaleessa waan samaawaati dhagaye arrammoo waan ardii kaleessa gartanii waan ardii dhagaye arrammoo gartanii waan samaawaati torban keessa qubatu malaayikaan eessa qubatti nabiyyoonni eessa qubatan nabiyullaahi isaan hanga ammaa tana lubbuun jiran ganaa lubbuu saniin gad dhufuu jiraata hin duune eessa qubata dhufuudhaaf deema yoom dhufa alaamaan dhufichisaa akkami yoo dhufe eenyu wajji jiraata eenyu walitti qabata maa waan barane nuti ajaa'iba gurguddaa diinii kana keessa jiru obboleeyyan imaanaa wallahi jiruu teenya tadabarteef yoo nuti hin ciniinnanne wallahi waa takka illee dhaqqabuu hin dandeenyu أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه والله ولي ذلك والقادر عليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته